heeyyama maan jiru as deemnee 300 ni rakkannu jechuudha. Qannaftanii warri 300 barreessaa. Qannaftanii meeqarraa nu buutan? Warri 300 warri 700 warri 70 warri 60 hundi keessan qannasa hin taane. Nuti bakka birrii 50 deemne. Nu bakka birrii 50 deemne yookaan qannasa. Hin qannasa mataanaan haa qannasamu. Hin qannafamu taanaan nuti gara birrii 50 deemne. Walii galla yoo qannastan. Tetteennee walii galla irra mari'atuu barbaachisa wanni kun. Qannastanii warri 300 qannastanii waa qannastanii nu gabbuutanii irraa gatii yookaan nuti gara birrii 50 deemuuf qophii. Muno warri birrii 50 shamara fuudhuu barbaadan lakkoofsa tokko barreessa. Barreessa. Lakkoofsa tokko barreessa warri birrii 50 fuudhuu barbaadan. Barreessa lakkoofsa tokko. Yalla. Lakkoofsa tokko barreessa diirri Maamad. Aba Maamadoon kun mata birrii 50 bar birrii 50 Itoophiyaa. Muno akka jiruun birrii 50. Warri 300 noo jedha barreessa. Warri 300 noo jedha barreessa noo qubee noo barreessa warri 300 yoo qannasta walii galla shamarran keessaafu shamarran ta'e tagara arsii 300 hanga 400 qannasta moo qannasta nuko kan gara birrii 50 deemaa jirra jechuudha. Maammadoo babbareedduu dhabdan kana keessa nama gaggaarii dhabdan dhugaan isiniin jedha qannasa gatiin hin ta'u gatiin akka kiristaanaa kanatti 50 deebisa. Akka kiristaanii macaafa isaanii 50 keessa barreeffatetti 50 nu barreessa yookaan nullee hintaan waliigalaan jirru godhe isa qaalii waliigalaan jirru na amana yookaan ammoo gadi qannasaatii akka amantaa kiristaana birrii 50 fuudhuu dandeetteedha kana marallee godhina yookaan dhibbatti yookaan 70 wayii nu deebisa hin barbaannu jechuun yookaan maal godhu warra rakkiif nama buleeyyankii warra rakkisuun hin ta'u warra rakkisuun hin ta'u buleeyyankii dhugaa rabbiitti adda kana guutuu nuti bar dalaynee 300 guutuutti dalaynee maatii gargaaree 300 ga'uutti fuudhuun hin jiru 300 gad 400 gad fuudhuun hin jiru dalayna hafuurri nuccite dalayna hafuurri nuccite birrii 50 nagaan fuuna akka kiristaana kanatti birrii 50 gadi qannasa yookaan birrii 50 illee godhina akka gadillee buusina 100tti 70 gad deebisa akka fuudhuu dandeenyutti. Yookaan wal jalaa biliin obboleeyyan kee warra rakkisuun hin barbaachisu. Maaliif warra rakkiif nama birrii 50 otoo jiru asii rakkachaa oolla. Wallaahi ijoollee Yesuus Kiristoos miliqa walitti miliidha. Birrii 50 mawjuudana. Wallaahi mawjuudana birrii 50 miti 500 qaba. 500 jaalala lafaa qaba garuu 500 keessaa baasee yoo fuudhee 200 maan naa gootee taa'aa. Waan gara boodaallee yaaduu barbaachisa. Birrii 50 keessaa baase 495 hafa miti. 495 akka gaariitti jiran birrii 50 si fuudhee shamarran kiristaana. Wala akka gaariitti fata zareenne. Maal obboleessa kiyya 300 kaffalee maaltu naa hafee maal nyaachisa? Maal nyaachisa? 300 kaffalee ammayyuu 300 irraan iyyuu sanuu baxaaniyaa jira. Baxaaniyaa 100 qabii 400 birriin 100 irraa haftee mana goote 500 qabaa irraa haftee mana gootan birrii 50 keessaa baasee kun dhugaa yoo dubbanne macaafaanii akka macaafaatti shamarran kiristaan birrii 50 kana yoo keessaa baafte waan gaarii akka gaariitti jireenyi illee sirraa jijjiira. Qullaan godhanii nu gurguruurra birrii 50 fuudhoo naan taane Nantani qaalii sun nantani gaddir isaa yoo walii gallatte gaddir isaa walii galla yoo ta'e gaddir isaa walii galla yoo ta'e gadi bu'uu qaba jechuudha birrii gasiiquu qaba gatiin 100 meeqa kanarraa gadi bu'uu qaba akka namuu fuudhu yaa hoo Ante? Wafarsu. Wow. Nagamu. Hin nagama akkami? Jirra. Itti fufi. Shabaka qabar. Kiristaana moo musliimaati? Muslima ma. Dhugaa? Wallah muslima ma inni wafar.
Okay. Nah, salam tanang gafan ni naga. Naga fatena. Okay. Turki na bara sagalee ni Turki na bara di misal. Santa Molin. Kabiri kuma di basaji barbada mo kabiri kuma di basaji barbada mo kabiri shantama barbada. Fudu. Lakki waan aaraa waan ajaa'iba dhageenye kaane waan takkaadhuma naga'in waan Waan bareeda akkam? arganne kaane har'a waa dhaggeeffachuudha waa hubanne kaane. Waan akkam? Waa ibrii shantamaa ka duraan waan hin dhageenye waan duraan hin dhageenye takkaa waan bareedaa gannuu bahe. Laa ilaaha illa. Dhugaa tokkoof siidaan dhaabbachuu qaba siidaan waan kanaa dhugaa warra tamsaasu. Ganaa tamsaafnaafi akkanatti sagalee qopheessinee fi hojjechuu qabna. Isa birrii shantamaa kana nuti itti walii galla dhugaa rabbi. Isa birrii shantamaa kun nu ta'eera. Nu Akka ta'eera. ajaa'ibaatti. Naas hojjeta sagalee akka ajaa'ibaatti hojjedhaaf amma bu'ee dhugaa. Amma maa inni beektaa wanni Hundeeffamuu tokko fi qaba. fa'aa jiru kanarratti ilaalee uummanni keenya mootu shamarran keenya gara musliimaa kuni gatii gadi hir'isuu qaba. Yoo walii galla ta'e yookaan ammoo nuti gara birrii shantamaa yaanaa jechuudha. Filanneerra. Maal jedhe? Inni sirriidha. Gara birrii shantamaa deemnee birrii shantama kennan nagaan fuunee jira. Ammoo yoo fuutellee rakkisaa qaba beektaa rakkis shamaraan arganna ammoo shamara yoo argatte guyyaa 60 fajooyitteedha akkam goona. Yoo shamara argattan guyyaa 60 fajooyitteedha akkam goona. Rakkanne kittillee. Lakki afarsa dhiisi arra kun guyyaa arraa kun guyyaan guyyaa addaa ta'uu qaba guyyaan arraa kun beektaa guyyaa addaa nuyi tamsaasa barbaada kun kallattiidhaan Shantama kana waa'in arraa kun guyyaa 60 guutuu fajooyittu saniin xiqqoo walii galuu. isiin shantamaa kun wayyo lama dhalannee dhuma waan dhumne natti fakkaateera guyyaan arra shantamni nuu ta'eera. Isii birrii shantamaa kana amma walii galle isa birrii shantamaa kana ni feena. Garuu yoo shamara argatte akka tasaa shamara rabbi sii kenne guyyaa 60 fajooyittii jedha. Xirooftii jedha. Akkam goota? Eessa jiraannaa Achi bira koo ta'e xiraa sanarra immoo saqaalee wayyaa rabbee waama du'anii maal guyyaan irraa guyyaa waan dhokate saaru koota dhuka'ee beektaa dhuka'ee waan jirra kan jira dhuka'ee bayarra xiraan sun maa inni maal baqaana jibbisiiseera naasuma na jibbisiiseera dhugaa guyyaan irraa kun nuuf guyyaa adda ta'e wanta godhu fuune jedhi birrii shantamaan wannaaf innee hospitaala finnee yoo shamara jedhan haga guyyaa 60 xirooyitti jedhami hanga guyyaa 70 irraa fagaannu bakka biyya bira irraa fagaanne ammasitti irraa fagaanne gaafa isiin qulqulloofte jette kaameeraadhuma wayii kaameeraa kaanne gisee fuulletti ilaaluu qabna beektaa yeroo isiin xirooftu yeroo kaan adda baafne irraa fagaachifna kaameeraa qofee hojii duratu fuudhuu fi seenin ogeessota kaameeraa qindeessine garee nuu qoratu manuma keessatti qindeessu taaktika tokko akkana godhamalee kabirrii shantama kanarraa shichoonu farsamuu itti fayyadamu gaafa ammallee gaafa dhiira argattu guyyaa 37 jedhanii guyyaa 37 ni xirooyitii jedha yoo shamara ta'e guyyaa 60 xirooyitii jedha jidduu jireenya nundi bugo 50 nu wayyaa nu shawwaddan bakka sanatti shamarra yoo nu jijjiirame yoo nuti birrii 50 san nu wayya fuunee birrii 50 akka gaafa ilmoo argannutti rakkoo miti gaafa ilmoon dhiyaate isiin aga guyyaa 70 teettu nu ta'eera ustaaz Reenjo nu ta'e kun ustaaz Ahmad Tamsaa kallattuma ture malee kun kallattiidha waan dhokataa ture dhugaa arramu guyyaa irraa guyyaa galatooma ulfaadha waan nuti guyyaa meeqa dalagannee 500 yoo gaannu shamara 400 fuunee 100 nu haftee maan nu goote innee yaaddoo keessarru birrii 50 fuudhuu dandeettanii nuun jettan galatooma ulfaadha shamarra kiristaanaa kanarra itti fayyadamee barbaade amma rakkoo waan shamara argate waan dhokatee jiru kaameeraan waan dhokkaamee qaba waalame shamara yoo argatte rakkoon guyyaa 60 xirooyitii jedha achitti rakkanne amma bakka sanitti nu qabe. Dhiirota akkas goona isa immoo kallattiin akkanoo goona beektaa dooktorota waan kana yaaluu danda'an qindeessee manuma keenya waan itti raafeenyu adda baasan guyyaa sana irraa fagaannee bakka barbaade. Yaalamuu hin danda'u shamara yoo akka tasaa rabbi shamara sii kenne yaalamuu hin danda'u ni xirooyitii. Eenyutti dhiyaatee dhiqa. Maaltu dhiqa yaa rabbi maa hin jedhani wanni akkanaa kun lama dhalannee kaan immoo guyyaa irraati yaa waan abjuu keessa natti fakkaataa ayo ustaaz Ahmad galatooma bukoo bayyaa bukoon taane gabaasa waama jennuun hin qabnu inni lammataa qoy kayoo waan hin taane kallattiidhaan kayoo haa gubamtu jedhu sunoo yoo isiin maal taate sila
Eh? haa gubamtu ka jedhu ooyoo maal taate gubnam. Achitti illee rakkoo yoo fuune birrii 50 yaa cinqii hedduu qaba ammallee mutaa waraanaa fa'a Birrii 50 hin gubamti. Ma waa meeqa jira hin gubamti dhagaan dhaamti. Maal kuni wayyoo akkanatti miti kun amma waan istiidiyoo godhee kallattii ilaala. Taakita hojjetamu barbaada. mutaa waraanaa rakkisaadha yaa akki rakkoo wallahi guddaa. Cinqii qaba. Shantamaan hin bitamti hin gubamti. Maa inni kun dhaloonni akkana. Porosi laala birrii 50 nu ta'eera shamarran kiristaanaa kotta inni birrii 50 naa ta'eera inni birrii 50 welcome Birrii shan- sillee gubu waan gubaallee rabbi sirraa qabu sin guboni gurbaa maaltu darbita amma sirratti na dhageeffadha walii gala shamarran ta'e birrii gadirristanii warri musliimaa birrii nurra walii gala birrii 50 fuunee yookaan gubuu yookaan mutaa waraanuu gurra keessa hin dandeenye. Cinqii qaba wantichi yookaan harka du'uu dandeetti hin gubna jennee farsamoodhaan ni gubna jennee inni lammataa mallee guyyaa 60 hin dandeenyu nuti guyyaa 60 hin xuroofti jennee hin amannusi hin fudhannusi isaan hin ta'u nu hin ta'u isaa amma warri musliima birriin gadi irrate moo ni irrate shamarran keenyas har'a dhageettanii akka birrii 50 fuudhuu hin danda'amu. Hin hirriftamoo hin hirriftu. Hin hirriftamoo hin hirriftamu birrii 50 irra. Birrii 50 illee hin godhina. Kuma 100 kuma 70 80 nuu deebisa. Kuma 300 kuma 100 meeqarra. Hirrisaa walii galla. Yookaan nuti deemnee ijoollee waaqayyoo birrii 50 fuudhu. Wanni si gubachaa ooluuf hin jiru. Hoggaa guutuu dalayna faayidaan hin jiru. Hoggaa lammataa dalayna faayidaan hin jiru. Kunoo macaafni birrii 50 shamara fuudhaa jedha. Walii galee shamara kiristaanaa birrii 50 fuudhuu dandeetta. Inni lammataa ammoo shamarran kiristaanaa har'arraa ol kaatanii waa'ee Yesuus nutti himina. Yesuus isinuu hin beeku akka waa jedha dubbatetti barattoota Kiristoosiyyuu shamarran hin beekne ani maal jedhee fuudha. Ndee eessaa dhuftee